Yaddu dalaba ko hin kennu labasa ko manon jijiro kanani dam kansa Yaddu dalaba ko hin kennu labasa ko manon jijiro kanani dam kansa Yaddu dalaba ko hin kennu labasa dorsu sosodade mabanka ku jabso Yaddu dalaba ko hin kennu labasa dorsu sosodade mabanka ku jabso Nama senan balte ilma bana bare kada dem tuna mata na ramu dare inna tuma ka ba ko dem badamale inna tu sena ka ko dem badamale inna tuma ka ba ko dem badamale inna tu sena ka ko dem badamale an khale sabe ka hadasen wala lu senan man nan jada yon ka ko walu inna tuma ka ba ko dem badamale inna tu sena ka ko dem badamale Enna tuma kapa kodu emba demane Enna tisena pa kodu emba demane Laddu dalaba ko hin kennu labasa Ko manon jijiru kanani dam kansa Laddu dalaba ko hin kennu labasa Ko manon jijiru kanani dam kansa Laddu dalaba ko hin kennu labasa Dorsu sosodade mabanaka ku jabso Laddu dalaba ko hin kennu labasa Dorsu sosodade mabanaka ku jabso ijoolle harka kullaa deemtu madeessa ajjeessaa jiru kanaaf dhaamsa kam qabu dhaamsi nan qabu mootummaan saba tajaajila yeroo kamiin iyyuu biyya addunyaatti barri kun jaarraa 21ffaadha saba tajaajiluudhaaf sabi naan ta'u naan hin hafa sabi naa ta'a taanaan jennaan immoo hojiirra oola keessumatti ijoollee irra deemtu abdiin keenya borri ijoollee kanaadha ijoollota kana ajjeesuun reebuun cabsuun kuni dhugaadhuma haasa'uuf yoo ta'e hubannaadhaan ala jirama. An kanaaf kanan jedhu yeroo gabaabduu qaba uummatatu ka'ee uummatatu balaaleffate sabii meeshaan deemu nama meeshaan deemu eessayyuu ga'uu hin danda'u. Kanaaf deebee dhiifamaa gaafatu warroota ijoollee jalaa du'an kana warra miidhama kana dhiifamaa gaafatu nama hidhuun nama reebuun hin baasu waan ta'eef yoo uummati kun naa ta'a jedhee hojiirra oolaa yoo ta'uu baate immoo hin ta'u. Kanaaf an kanan jedhu ammaa ka'ee addunyaa irratti addunyaan ilaalu iddoo hundumaatti baheera. Sooshaal miidiyaan Tiwiitariin iddoo hundumaatti baheera waa'insaa. Ammaa ka'ee dhiifamaa haa gaafatu osuun hin danda'amu ijoollee nagaan miidhamaa jira ijoollee kun waan goone meeshaan balleessine waan balleessine maaliif ijoollee nagaan xiyyuutu hin du'u. Egaa amma mootummaan kun dhiifama gaafateetuma duwwaa nagaa ba'a ijoollee kana akka miidiyaa sooshaal miidiyaa irratti agarru kana gochaa. Namni isa facaase haamaa isarraa jalqabaan namni gaafa dhiifama gaafatu balleessaas haa hubate jechuudha. Amma garuu kan inni jedhaa jiru ijoollee nagaadha namni tokko siyaasii kam keessa jira gaaffii mirgaa gaafatanii warra nagaa booressantu keessa jiraa jira dhugaa haasa'uudhaaf yoo ta'e namni tokko keessa jiru kun beekamaadha bakkee adii addunyaa waan beekuudha kanaaf jecha ofumaa kan biraatti qabu sana dhiisee gaafa yaadattu hubannaatti deebi'e dhiifama gaafatu maal gochuu kanarra jiraata kan jedhu leegaaliin immoo itti aana jechuudha seeraan immoo itti aana jechuudha kanaaf seera ofii kaa'een boriitti gaafatamuun hin hafu. Harra garuu iddootti akka inni deemudha kan inni itti himan. Yoo inni kana dide uummanni Oromoo akka amantittis yoo ta'e akka dhala ilma namaattis yoo ta'e mirga diina ofirraa ittisuu hin qabamu hin qabu. Qaba ani akka dura taa'aa waldaa kanaadhaatti itti taanaa dura taa'aa waldaa addunyaattis saba keenya iddoo hundumaatti biyya kan jiran quunnamaan jira kan inni itti himaa jiru meeshaan meeshaa caalu jaalala. Isa isaan arrabsan, isa isaan reeban, isa isaan waajjiran dhaga'uun irra jiraatu. Isaan fuuldura dhaabbatee dhugaa qabu mul'isu dura jiraatu. Saba miliyoonii 40 ol nuyi. Miliyoonii 1 hedduu sajjeesuuf hin danda'an. Dhugaa qabnu jaalalaan gaafa mul'isnu utuu hin jaallatin. Eenyurraan eenyu? Addunyaarraa hin eenyu amma. Yeroonsaa yeroon ofii keenyaan dubbannu dhugaa qabnu mul'isnu. Kanaaf gaaffii jiru yoo nuyi akka kitaabii keenya jedhutti jaalalaan kaanee mul'ifne innis hin gochaa jirtan dogoggora. Mirga kanammoo 1948 addunyaan saba hundumaatiin mirga haasa'u, mirga dubbachuu, mirga barreessuu laatte waaqayyo uumamaan kenne. Kana isaan gaafan mootummaa Ameerikaas eenyuun iyyuu gaafan isa kana nurkaa fudhachuu hin danda'u.
kanaaf isa kana hubatee yoo hin deemu ta'e warra dhiyaama koraateera uummata tuqe kitaaba keenya irra saawwan lama jiran waggaa 40 nama ajjeesaa busheetu booddee meeshaa isaatiin of ajjeesa gaafa namni hundumtu irratti ka'u kanaaf isaan baasu waan ta'eef innumtu wal irratti ka'ama walitti deebi'an argita. Mee waanuma booda namni jechuun oolle jechuudhaaf addunyaa kanarratti inni namni sabni tokko jaalalaan bilisa ba'ee jira yookaan mirga isaa argate jira jaalaluu agarsiisuu qofaan. Eeyyee amma fakkeenyaaf namni irraan dhumin. Amma fakkeenyaaf yoo laalle Indiyaa faanii namoota dhumaniiru garuu jaalalaanii yoo meeshaadhaan baasuu hin dandeenyu garuu garaa saba keenya keessaa warra Ingilis baasuu dandeenyaa jedhe Mahaatma Gaandiidha. Dhuguma godhe sabi isaa rijektii godhe boykootii godhe cinama isaa irraa hanbitu irraan gurguru maaliin jedhu booddee warrumti Ingilaandi galagalanii maaliif gadhiifnee hin baanuu jedhan. Dr. Martin Luther King kan inni jedhe yeroo isaan isin reeban yeroo isaan isin kabalan isin galagaltanii hin rukutinaa hin lolinaa garuumaan jaalalaan kaayyoo qabanne booddeen deebiinaa jedhe aave diriim jedhe diriimiin isaan hin darbe garuu waggaa 40 keessatti bakka gahe. Kanaafitu har'as yoo ta'e kanaadhaan diriimii qabnan abjuu tokko qabna mul'ata guddaa tokko qabna sabi kun waggaa 25 eenyummaa isaa bareera rivaayivaalii kan Oromoo keessatti. Qooqa isaa bare aadaa isaa bare isaanuma bara isaanii bare amma isaanumatu deebi'eetu inni itti gochaa jiru sirrii miti jira tiraanisparensii dhabame innis nuun jettan bineensota jettan tokko mitii jedhe saba akka nagaa deebisuu hin danda'u booddee jenereeshinii haaraa dhabu. Garuu amma fakkeenyaaf namoonni tokko tokko jechuu isaaniin oolamu amma jechoonni akkanatti kan jaalala gajjabeessanii jedhan kuni qabsoorraa xiqqoo nama ittisuudhaa qabsoorraa duuba nama deebisuudhaa maaliif amma akka nam tokkotti. Amma namni tokko otoo qawweenatti qabatee ajjeesuuf deemu yookaan ilmaan kiyya fixuu deemu jaalalaaniin gartee isa moo'a jedhee inni ilmaan kiyyas fixee anas ajjeesa jaalalli sunis hin jiru. Duuba namoota waan akkasii jedhaniif yeroo ilaalan dubbiinis dhuguma maal sitti fakkaata? Inni jaalala jedhamu kun lakki hiikaa isaa maaliif? Meeshaa fi namoota akka biratti galuu mala? Egaa amantii kiristaanaa keessatti kitaaba kana namni baay'een ofii hiikkata. Amma fakkeenyaaf diina kee jaalladhu jedhee kanaaf ittiin buunu mootummaa waaqayyoo kaayinuma kadhannaaf kan jedhan jiru. Lakkii immoo lollaa kan jedhan immoo jiru. Kiristaanuma kee ta'an jechuudha. Inni lollaa lollee meeshaadhaan dhufe silas meeshaa mangalagaluu qaba kan jedhan jiru. Ani immoo kallaashaa kooti gaafa fudhattu jaalala jaalladhu dhiisii duwwaatu hin taane isa hidhame siikii isa immoo bilisa hin baane bilisa baase jedha waan ta'eef namni bilisa bahutu irra jiraata inni dhame hiikamuutu irra jiraata. Kana gaafa dubbannu dhugaan jiru mul'achuu danda'aadha. Dhugaan jiru kanaan mul'achuu danda'aadha. Garuu kiristiyaana keessaa baay'een isaanii immoo poolisii kan ta'aniif jiran jiru. Achuma keessaa kan loltuu ta'anii jiran jiru achi keessa. Karaa biraas immoo kan ittiin mormaa jiran jiru kiristaanotuma ta'anii jechuudha. Ani isaan kanaanii nuti amma amantii keessaa joobaa kan jedhamu jira. Loltuu ta'uun irra poolisii ta'uu wataadara ta'uun irra jiraatu kan jiru. Ani akkasitti namanu. Garuu inni kuni nuti kitaabicha baatu hiikkata. Dhowwinee dhibba kun akkasumatti hin jennu. Garuu an ofii kooti personaaliidhani dhuunfaa kooti kan amantaniin jedhu meeshaan meeshaa caalu noo jennee gaafa morminu ani loltuun sun deebi'ee gaafa hubatu isaaniin ishee dhugaa niwutiraalii dhaabbataa deemu fudhata. Gaafa dhugaa jiru hubatee galuufi ani hin gowwoomfamu biyya koo eega jedhee deebi'uu danda'aadha. Inni gaariidha dhugumalleedha garuu ulaa lama. Yaanni kun meebi addunyaa irratti maayinooritii ta'uu mala maaliif waan amantii walii hidhaa waan ta'eef jechuudha. Maaliif addunyoota amma biyyoota gurguddaan kana yoo ilaalle biyya kiristiyaanaati. Meeshaa qaban hunda guurrataniiti dirqama intarestii isaanii eegsisuudhaaf bakka fedhan dhaqanii dhiibin qeesoonni isaanii eebbisanii deemanii bakka fedhan daaraa godhan jechuudha. Maaliif intarestii isaanii eeggatanii jechuudha. Duuba amantii kiristiyaanaatis yoo ta'e kan Oromoo kun. Biyyoota silaa ifiifuu kiristiyaanummaan keessa jalqabe yookaan baay'inaan akkuma jirutti dhibbarraa dhibbatti kiristiyaan ta'an yeroo waan akkasii difeendiif godhuuf hojjetan kan keenya kana ifin akkuma dhuunfattu maaliif kana durallee yeroo waliin haasofnu wanni kun iddoon inni itti hojjetu jaalalli kuni addunyaa kanarratti osoo hin ta'in achitti hojjetaan duuba isa kana amma. Amma akkuma sila haasa'e amma amantiin kiristiyaanaa iddoo baay'ee jira. Kaatoolikiin jira, Ortodoksiin jira, Lutraaniin jira, Pirootestaant Pentekoostaaliin jira. Namni egaa akka kaatagoorii keessa jirutti kan hin laatu. Amma Kaatoolikii Ortodoksiin inni waraanatti namanu. Mootummichi hundiyyuu amma isteet riliijinii godhatee kan inni qabatee jiru jira. Yeroo geeddaramu kaataa deema. Paappaasii geeddaree jechuudha. Kanaaf jaroonni kun hin amanu baay'een isaanii jechuudha. Oromoonis tokkotti billoonkii ta'ee jira. Kaatoolikiin jira, Ortodoksiin jira, Lutraaniin jira. Jaroonni kun ilaalcha garaagaraa qabu. Amma kanaaf nuyi maal goona yuunifoormii lolaa hin lolinaa jennee hin barsiifnu. Isa kana kitaabicha sirriitti hubadhaati. Waan inni isiniin jedhe hojiirra ooshaadha.
amma ga gaafa gara dhuunfaatti dhufuudhaan anamma gaafa dhuunfaatti dhufu bara jireenya koo takka siyaasa paartii kamiin keessa galee hin beeku garuu waan mootummaan dogoggora godhe immoo nan mormaa waan sirrii ta'e immoo hin doorsiin godha kanaafitu ani immoo viyuu kootti gaafa namanu namni tokko biyya bushuun sirrii dhumu anamma waan awwaala bushuun sirrii dhumu garuu paawarii hammeenyaa kana dhaabbannee meeshaa kan biraa gararraa humna jaalalaatiin cabsuu dandeenya jaalaloo nan jedhu maa inni ati hin tokkostee ani immoo hin tokkostu inni goote garuu dogoggora gaafa jiru addunyaatti mul'isaa jira baay'eedha nuyi saba baay'eedha. Gaafa nana miidhaa jiru ani dabalee yoo nan miidhe leveli isaa kan gadi bu'e liidarii poozishinii yoon qabadhe garuu innati gochaa jiru sirrii miti bara miidiyaati ka agarsiise sammuun addunyaan kun yoo isaan taataazzabu sammuu addunyaan kun yoo fataazzabu mirga keenya amma kana booda kanaadaa Ameerikaa irraa miti kan nuyennu waaqayyoon nuu kenne sabi immoo dammaqeera ka'eera amma sabi kana lafitti dhaaban hin jiru dhugaa maasawuu yoo ta'e akka Oromiyaa Spring jechuun hin danda'ama amma kana dhaabuun hin danda'amu meeshaa kamiin gara harka duwwaa keekunoo isaan raasaa jira. Isa kana hawwatan isaanis nus kana hubachiisnaa garuu kiristaanii baay'een akkumatti jette immoo biyyattis ta'e eessattis ta'e poolisii ta'e loltuu ta'e hojjetaa jira. An jaroota kanaani sammuu isaatiin qabate garuu loltuu poolisiis ta'e amanaadha jedha saba tokko rukutan miidhagoo ta'e dogoggora akka amma joolirri taa'aa jiru kan dhugaa maas amantiin islaamaas hin deeggaru amantiin kiristaanaas hin deeggaru amanoodha warra ofiin jiran kana keessa dhaabbatanii yoo hojii dhabaa illee hojii dhabaa malee nati gochaa jirtu sirrii miti jechuutu irra jiraataa dhagaa humna jaalaata kanaadhaan nan jiru. Tole egaa dhugaa gaafiif deebii gabaabduun waliin gooteef Dr. Mazgabuu hedduu galatoomu. Anis galatoomaan jedha waa yeroo kana alaattanii. Angosa abdate mootin yoo magalee seenaan gurguranii lubbuun bitu malee. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Bukkeen bara argate akka dhagaa cabsuu natti baannatu yoo jiran ni jaabaatu. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Akka dhiiga saree haadha manaa wajjin dhangalaasu baree. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Halkan mariidhatee isa guyyaa nuti waaqayyootti dhufaa yoo toboosaa guutu. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Innaati makaba kuduraan badamalee. Innaati seenaa kuduraan badamalee. Laadduu dhaalabbaa koo hin kennuu labasaa homaa nuun jijjiiruu kanaanii daamkansaa. Laadduu dhaalabbaa koo hin kennuu labasaa homaa nuun jijjiiruu kanaanii daamkansaa. Laadduu dhaalabbaa koo hin kennuu labasaa doorsisa sodaadhee maafan akka kuu cabsuu. Laadduu dhaalabbaa koo hin kennuu labasaa doorsisa sodaadhee maafan akka kuu cabsaa. Alabakoo.